Akkam jirtu hordoftoonni Abdii Akaadaamii nagaa keessanii ani nagaa kooti galata waaqayyoo barsaa milkiyaas dirijiitii har'aa kan hin qabadde dhufe keemistirii kutaa kurnaffaa boqonnaa lammaffaa paartii ja'affaadha. Paartii ja'affaa keenya keessatti noormaalitii akkasumas immoo conversion of concentration units kan jedhu bal'inaan waliin ilaalaa turra jechuudha. Paartii darbe keessatti ways of expressing concentration of solution kan jedhu kaasnee waliin ilaalaa turuun keenya ni yaadatama. Concentration gaafa jennu yookaan immoo cunqina gaafa jennu cunqinni hamma bulbula tokko keessa jiru agarsiisa jechuudha. Gama biraatiin bulbulamaa hammamtu bulbula tokko keessa jira kan jedhu agarsiisa jechuudha. Kanaaf cunqina bulbula tokko karaalee adda addaatiin ibsuu dandeenya jennee yeroo darbe kaasnee waliin ilaalleerra. Isaan keessaa jalqaba irratti kan nuti waliin ilaalle percentage by massiidha. Percentage by massii akkasumas immoo percentage by volumii kaasnee waliin ilaalaa turuun keenya ni yaadatama jechuudha. Kan biraan immoo mole fractionidha. Mole fractionii x'dhaan bakka buusneerra. Mole fractionii kan solutii akkasumas kan solventii kaasnee waliin ilaalaa turuun keenya ni yaadatama jechuudha. Akkasumas kan biraa maal waliin ilaalle moolaritii m kapitaaliidhaan bakka buusne moolaritii jechuun maal jechuu akka ta'e. Kan biraan immoo moolaalitiidha. Moolalitii immoo maa xiqqaa yookaan small m'dhaan bakka buusuu akka dandeenyu kaasnee waliin ilaalleerra. Xumura irratti immoo maaliin ibsuu dandeenya jennee noormaalitiidhaan ibsuu dandeenya jenneerra. Isaan keessaa percentage by massii mole fractionii moolaaritiidhaa fi moolaalitii qabiyyee keenya yeroo darbe keessatti yookaan immoo paartii shanaffaa keessatti ilaalleerra. Paartii har'aa keessatti noormaalitiidhaa fi akkasumas immoo jijjiirraa yuunitoota konsentireeshinii yookaan konsentireeshinii yuunitii tokko yoo ibsame yuunitii biraatti akkamitti jijjiiruu dandeenya kan jedhu bal'inaan paartii har'aa keessatti kaasnee waliin ilaalaa turre jechuudha. Kanaaf hanga xumuraa viidiyoo keenyaatti waliin ta'a. Akkasumas namoonni YouTube chaanalii keenyaaf haaraa taatan subscribe gochuun hin dagatina. Miseensonni Abdii Akaadaamii immoo share gochuudhaan nu jajjabeessaa akkasumas barattoota biraatiin gahaan isiniin jedha. Kanatti aansinee kaayyoon barannoo keenyaa maalidha yookaan immoo barannoo kanarraa maaliin argachuu danda'a kan jedhu itti fufnee waliin ilaallu. Objective of the lesson. At the end of this lesson, you will be able to define term equivalent weight, number of equivalents and normality. Xumura barannoo kanaatti kan isinirraa eegamu equivalent weight jechuun maal jechuudha? Hiikaa equivalent weight ni kennitu. Number of equivalent gaafa jennu maal jechuudha? Hiikaa number of equivalent ni kennitu. Akkasumas normalitiin maalidha yookaan immoo normalitiin maal agarsiisaa kan jedhu ni ibsitu jechuudha. Equivalent weight gaafa jennu equivalent weightiin walqixa ta'a. Ratio molar massiidhaa fi molar maasii fi ZDT jechuudha. ZDT as keessatti ZD maal agarsiisti? Haadrojiinii gallakkifamte asiidii keessatti, haadroksaayidii gallakkifamte beezii keessatti, elektiroonii daddarbite redox reakshinii keessatti, akkasumas immoo chaarjii poozitiivaa yookaan chaarjii negatiivaa daddarbite yookaan gallakkifamte maal keessatti? Ashaboolee keessatti agarsiisaa jechuudha. Kanaaf Z jechuun yookaan qubeen zaan maal agarsiifti? Ayoonii haadrojiinii gallakkifamte yookaan ayoonii haadroksaayidii gallakkifamte yookaan elektiroonii daddarbite yookaan immoo chaarjii gallakkifamte agarsiisaa jechuudha. Kanarraa kaanee equivalent weightiin ratio molar massii fi Z kanaati jechuudha. Akkasumas immoo number of equivalent gaafa jennu number of equivalent maal agarsiisaa? Mass of solute per equivalent weightiidha jechuudha. Equivalent weightiin maal agarsiisaa? Number of equivalent agarsiisaa jechuudha. Kanaaf hiikaa isaanii yookaan immoo kaalkuleeshinii keessatti akkamitti fayyadamna kan jedhu ni hubattu. Akkasumas noormaalitii gaafa jennu immoo noormaalitiin qubee n'dhaan bakka buufama. Noormaalitiin number of gram of equivalent divided by volume in liter. Gram of equivalent of solute divided by volume of solution is defined as normality or represented by normality. Kanaaf normality maal akka ta'e, equivalent weight maal akka ta'e, number of equivalent maal akka ta'e ni hubattu jechuudha. Kan biraan calculate normality of solution from a given information.
Odeeffannoo waa'ee bulbula tokkoo isinii kenname noormaalitii bulbula sanaa barbaaduu danda'uu qabdu jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha? Foormulaa noormaalitii hubattanii kaalkuleeshiniidhaaf itti fayyadamtu jechuudha. And lastly, you will be able to interconvert various concentration expressionoota yookaan immoo karaalee ittiin cunqinaa bulbula tokko agarsiisnu yuunitii tokko yoo nu kenname yuunitii gara kan biraatti jijjiiruu danda'uu qabdu jechuudha. Kun kaayyoo qabiyyee keenya har'aati. Mee itti fufnee qabiyyee keenya tokko tokkoon waliin ilaallu. Jalqaba irratti akkuma isinii kaasee noormaalitii ilaallaa jechuudha. Noormaalitiin inni yookaan naa guddaadhaan bakka buufama. Yuunitiin isaa immoo noormaal jedhameetu dubbifama jechuudha. Normal gaafa jennu number of equivalent per litridha jechuudha. Kanaan bakka buufamuu danda'a jechuudha. The normality of solution is number of gram of equivalent of solute per liter of solution. Hamma equivalentii bulbula litira tokko keessa jiru normaalitiidhaan agarsiisuu dandeenya jechuudha. Kanaaf waan normaaliini waan equivalent per litiriidhaan bakka buusnaa jechuudha. Kun yuunitii noormaalitii jechuudha. Gama biraatiin noormaalitii gaafa jennu enniidhaan bakka buusna isiniin jedheera. Noormaalitii which is equals to number of gram of equivalent of solute per volume of solution in liter. Hamma equivalentii bulbula litira tokko keessa jiru agarsiisaa jechuudha. As keessatti maal hin beeknu? Number of gram of solute hin beeknu yookaan number of gram of equivalent of solute hin beeknu waan ta'eef ishee kanaan equation waan jennee fudhachuu dandeenya jechuudha. Gama biraatiin immoo gram of equivalentiin walqixa ta'a hanga bulbulamaa keenyaa hiruu equivalent weightii bulbulamaa keenyaati jechuudha. Ammas kana keessatti maal hin beeknu? Equivalent weightii hin beeknu. Equivalent weightii akkamitti akka barbaadnu hin beeknu waan ta'eef ishii kanaanis equation 2 jennee fudhannaa jechuudha. Amma immoo equivalent weightiin maal jechuudha kan jedhutti fufnee ilaallu. Equivalent weight gaafa jennu immoo ratio molar massiidhaa fi Z keenyaati jechuudha. Kanaaf isa kana immoo equation 3 jennee haa fudhannu. Amma maal barbaaduuf deemna? Normality number of gram of equivalent akkasumas immoo equivalent weight irraa akkamitti barbaaduu dandeenya kan jedhu formuloota kana sadan bakka tokkotti fiduu danda'uu qabna jechuudha. Kanaaf jalqaba irratti maal goona? Formulaa sadaffaa yookaan equationii sadaffaa keenya equation 2 keessa galchina. Equationii sadaffaa maal jedha? Equivalent weightiin walqixa ta'a molar mass divided by Z jedha. Equationii lammaffaan immoo maal jedha? Number of equivalentiin walqixa ta'a mass of solute per equivalent weight jedha. Equivalent weight jedha. Kanaafi bakka equivalent weight kanaan baay'isnaa jechuudha. Isa kana gara olii kanatti ol finnee yoo ilaallu equationii sadaffaa equationii lammaffaa keessa yoo galchine maal arganna? Number of equivalentiin walqixa ta'a number of equivalentiin walqixa ta'a mass of solute divided by equivalent weight dha mitiire? Equivalent weight dha. Bakki equivalent weight molar massii yookaan m guddaa irraa Z galchinaa jechuudha. Irra Z galchina. Asirraa ajjala tokko jirti waan ta'eef kana ol garagashinee yoo baay'isnu maal arganna? Maasii irra molar maasii baay'isuu Z arganna jechuudha. Baay'isuu Z arganna jechuudha. Reeshoon maasiidhaa fi molar maasii immoo number of moleedha. Number of moleedha. Kanarraa kaanee number of equivalentiin keenya walqixa ta'a number of molii baay'isuu Z argachuu dandeenya jechuudha. Yoo maal goone? Yoo equationii sadaffaa equationii lammaffaa keessa galchine. Kanarraa kaanee number of equivalent of solutein keenya walqixa ta'a mass of solute divided by molar mass of solute times Z jennee bakka buusuu dandeenya jechuudha. Ratioon mass of solutein fi molar massiidha immoo number of moleedha. Number of moleedhaan agarsiisna. Isheen kun number of molii waan taatuuf isheen kun number of molii waan taatuuf kanaaf number of gram of equivalentiin keenya walqixa ta'a number of mole of solute times Z ta'a jechuudha. Amma immoo ishii kanaan equationii arfaffaa yoo jenne equationii arfaffaa kana equationii tokkoffaa keessa yoo galchine equationii tokkoffaa maal jedha? Normalitiin walqixa ta'a number of equivalent or gram of equivalent per volume dha jenneerra. Per volume dha jenneerra. Number of equivalentiin
yookaan immoo gram of equivalentiin immoo n times z jenneerra divided by v dha jechuudha. Kun walqixa ta'a. Ishee kana garaanatti finnee yoo laalle normaalitiin walqixa ta'a number of mole times z over v dha jechuudha. Kun walqixa ta'a number of mole over v times z dha jechuudha. Ratio number of mole fi volume immoo walqixa ta'a molarity dha. Molarity agarsiisa. Kanarraa kaanee normaalitiin keenya walqixa ta'a molarity times z jennee bakka buusuu dandeenya jechuudha. Equationii keenya bifa kanaatiin bakka buusuu dandeenya jechuudha. Kanaaf akka barbaachisummaa isaatti yoo molaritiin nu kenname z dhaan baay'isuu dandeenya. Yoo number of gram of equivalentiin nu kenname immoo equationii jalqabaa keessa galchinee hojjechuu dandeenya jechuudha. Kun expressionii kan normality keenyaati jechuudha. Akkuma jalqaba irratti kaasee zediin keenya maal bakka buuti haidroojiinii daddarbuu dandeessu maal keessatti asiidii keessatti yookaan immoo haidrooksayidii daddarbitu maal keessatti beezii keessatti yookaan immoo elektiroonii los taatu yookaan geen taatu maal keessatti redox reakshinii keessatti akkasumas immoo chaarjii poozitiiva yookaan chaarjii negatiiva maal keessatti ashaboolee keessatti agarsiisti isiniin jedheera. Kanaaf zediin keenya baay'ina haidroojiinii gallakkifamtu yookaan haidroojiinii daddarbitu baay'ina haidrooksayidii daddarbitu yookaan baay'ina elektiroonii fudhatamtu yookaan immoo gallakkifamtu akkasumas immoo baay'ina chaarjii poozitiivii yookaan baay'ina chaarjii negatiivii agarsiisti jechuudha. Fakkeenya fudhannee olaallee haidrookilooriik asiidii yoo fudhanne haidrookilooriik asiidiin gaafa dissosheet ta'u gara ayoonii haidroojiinii fi gara kiloraayid ayoniitti dissosheet ta'a. Kanaaf haidrookilooriik asiidii keessatti zediin keenya tokko taati jechuudha. Akkasumas salfariik asiidii keessatti zediin keenya lamadha jedha. Zediin lamadha. Kun eessaa dhufte kan jedhuudhaa fi salfariik asiidiin gaafa dissosheet taatu garamitti dissosheet ta'a gara ayoonii haidroojiinii lamaa fi gara salfeet ayoniitti dissosheet ta'a jechuudha. Kanarraa kaanee zediin keenya lama jechuu dandeenya. Akkasumas kaalcheem haidrooksayidii kana yoo fudhannee ilaalle zediin keenya lamadha jedha. Kaalcheem haidrooksaydiin garamitti dissosheet ta'a. Kaalcheem haidrooksidiin yeroo dissosheet ta'u gara ayoonii kaalcheemii akkasumas immoo ayoonii haidrooksidiitti dissosheet ta'a jechuudha. Kanarraa kaanee haidrooksayidii lama waan qabnuudhaa fi zediin keenya lama ta'a jechuudha. Akkasumas soodiyeem haidrooksidiidhaa fi zediin keenya tokkodha. Soodiyeem haidrooksidiin gara soodiyeem ayoniidhaa fi gara haidrooksayid ayoniitti dissosheet ta'a waan ta'eef haidrooksidiin keenya tokkodha waan ta'eef zediin tokko ta'a jechuudha. Akkasumas soodiyeem kaarbooneetii kana yoo fudhanne soodiyeem kaarbooneetiin immoo garamitti dissosheet ta'a gara ayonii soodiyeemii lama akkasumas immoo gara kaarbooneetitti dissosheet ta'a jechuudha. Gara kaarbooneetitti dissosheet waan ta'uuf zediin keenya lama ta'a jechuudha. Kan biraan alumineem salfeetii kanas fudhannee olaallee inni kun immoo garamitti dissosheet ta'a gara ayoonii alumineemii akkasumas ayoonii salfeetii itti dissosheet ta'a jechuudha. Kanarraa kaanee baay'inni zedii keenya nuti qabnu 6dha jechuudha. Baay'inni zedii nuti qabnu 6 ta'a jechuudha. Bifa kanaatiin zedii keenya kaalkuleeshinii keessatti itti fayyadamuu dandeenya. Kanaaf zediin kun kan ishiin agarsiistu ayooniin tokko diigame haidrooksayidii hammam gallakkise haidroojiinii hammam gallakkise elektiroonii hammam geen godhe yookaan luus godhe akkasumas immoo chaarjii poozitiiva yookaan negatiiva hammam gadhiise ashaboolee keessatti kan jedhu sana agarsiisa jechuudha. Kanarraa kaanee zedii bifa kanaatiin barbaaduun ni danda'ama jechuudha. Kan biraan normality is the only concentration unit that is reaction dependent. Normalitiin reaction dependentidha yookaan reaction irratti hundaa'a. Foormulaa qofarraa kaalkuleet gochuu hin dandeenyu jechuudha gama biraatiin. Maaliif reactioniin suni barbaachisaadha. Sababni isaa normalitii keessatti maaltu nu barbaachisa? Zediin nu barbaachisa. Zediin kun immoo baay'ina ayoonii haidroojiinii gallakkifamtuuti yookaan haidrooksayidii gallakkifamtuuti yookaan immoo chaarjii riliis taatu waan ta'eef isa kana immoo kan nuti argachuu dandeenyu yeroo reactioniin gaggeeffamudha. Kanaaf reaction dependentidha jechuudha. Eenyutu normalitiin? Ishii kana sirriitti akkasiin hubattaniin barbaada. Kanaaf normalitii akkamittan barbaaduu danda'a?
number of equivalentii akkasumas equivalent weight akkamittan barbaada kan jedhuudhaa fi fakkeenyota adda addaatiin deeggaramnee mee itti fufnee waliin ilaallu. Fakkeenyi kun kitaaba keessan irra jira waan ta'eef sirriitti akkasiin hubattaniidhaaf irra deebi'ee isin hojjedhe. Calculate the number of gram of equivalent or simply equivalents in each of the following. Equivalentii barbaadii jedha. Wantoota armaan gadii kana keessaa hamma equivalentii jiru barbaadii jedha. Jalqaba irratti maal nuu kenne hydrochloric acid giraama 18.25 nuu kenne. Kanaaf hydrochloric acid giraamni 18.25 equivalentii hammam of keessaa qabaa kan jedhu barbaannaa jechuudha. Equivalentii hammam of keessaa qabaa kan jedhu barbaanna. Jalqaba irratti givinii keenya addaa baafannu given. Giviniin keenya maaltu nuu kenname? Mass of solutiin nuu kennamee jira. Hanga solutii hammamtu nuu kenname? 18.25 giraamatu nuu kenname. Kan eenyu? Kan hydrochloric acid keenya jechuudha. Amma as keessatti requiredin keenya maa inni? Number of equivalentii dha jechuudha. Number of equivalentiin hammamtu as keessa jira kan jedhudha waan ta'eef number of equivalentiin immoo akkuma jalqaba irra isinii kaasee number of equivalentiin walqixa ta'a mass of solute divided by equivalent weight dha jenneerra. Equivalent weight dha jenneerra. Kanaaf maal hin beeknu? Equivalent weight hin beeknu. Equivalent weight hin beeknu. Amma maal barbaadachuu qabna jechuudha? Equivalent weight barbaadachuu qabna jechuudha. Equivalent weight immoo molar mass yookaan m guddaa irraa z ti jenneerra. Kanaaf asitti immoo maal argachuu qabna? Z keenya argachuu qabna. Z argachuudhaaf immoo eenyutu nuu kenname? Hydrochloric acid nuu kenname. Hydrochloric acid dissociate gaafa taatu gara ayyoonii hydrogenii fi akkasumas chlorideetti dissociate taati. Baay'inni Z keenyaa meeqa jechuudha? Tokko jechuudha. Kanaaf molar massiin kan hydrochloric acid meeqa? 36.5 gram per molidha. Akkasumas Z keenya immoo meeqa? Tokkodha. Kanaaf equivalentii weightiin keenya 36.5 ta'a jechuudha. Erga equivalent weight argannee booda number of equivalentii barbaaduun nun dhibu jechuudha. Number of equivalentiin walqixa ta'a mass of solute meeqatu nuu kenname? 18.5 giraamatu nuu kenname jechuudha. Equivalentii weightii immoo meeqa finne? 36.5 nuu kenname jechuudha. Kanaaf kana lamaa yoo waliif irru number of equivalentiin walqixa ta'a meeqa ta'a jechuudha? 0.5 equivalentiidhaan walqixa ta'a jechuudha. Bifa kanaatiin barbaaduu dandeenya. Isa kanaanis bifa kanaatiin adda baafanna. Jalqaba irratti givinii maaltu nuu kenname kan jedhu ilaallu. Giviniin keenya maaltu nuu kenname? Mass of solutiin nuu kennameera. Solutiin keenya eenyuun? Sodium hydroxide dha waan ta'eef. Mass of solutii meeqatu nuu kenname? Giraama 20tu nuu kenname. 20 giraamitu nuu kenname jechuudha. Kan inni nu gaafate number of equivalentii dha yookaan equivalent number'idha. Number of equivalentiin immoo walqixa ta'a mass of solutii irraa equivalent weight ti jenneerra. Amma maal hin beeknu? Equivalent weight hin beeknu waan ta'eef equivalent weight keenya barbaadanna jechuudha. Equivalent weightiin immoo walqixa ta'a molar mass irraa z ti jenneerra. Kanaaf asitti immoo eenyuun hin beeknu? Z hin beeknu. Z immoo isaa argannaa kennaman keenya sodium hydroxide. Sodium hydroxide gaafa dissociate ta'u gara ayyoonii sodiumii akkasumas hydroxideetti dissociate ta'a jechuudha. Kanaaf hydroxide meeqa qabna? Iddoo kana tokko qabna. Kanaaf Z keenya tokko ta'a jechuudha. Molar massiin kan sodium hydroxide dha. Ida'ama hanga sodiumii, ida'u kan oksijiinii, ida'u kan hydrogenii jechuudha. Sodiumiin 23 dha. Oksijiiniin 16 dha. Hydrogeniin tokkodha. Yoo walitti daanu 40 ta'a jechuudha. 40 gram per molii irra number of equivalentiin immoo 1 equivalentidha jechuudha. 1 equivalentidha. Inni kun meeqa ta'a? 40 ta'a jechuudha. Kanarraa kaanee number of equivalentiin keenya immoo number of equivalentiin walqixa ta'a mass of solutii jenneerra. Mass of solutii meeqa qabna? 20 giraamatu nuu kenname. Irraa equivalent weight immoo meeqa arganneerra? 40 arganneerra. 40 jechuudha. Kun lamaa yoo waliif hirame meeqa ta'a? Duwwaa tuqaa 5 equivalentii ta'a jechuudha. Equivalentiin keenya duwwaa tuqaa 5 ta'a. Kanaafis bifuma wal fakkaataadhaan barbaaduu ni dandeenya jechuudha. Jalqaba irratti givinii keenya addaa baafannu. Giviniin maaltu nuu kenname? Mass of solutiin nuu kennameera.
mass of solute ammamtu nu kenname 98 giraamatu nu kenname jechuudha. Kan inni nu gaafate number of equivalent dha. Solution keenyaaf immoo number of equivalent keenya wal qixa ta'a mass of solute divided by equivalent weight dha jenneerra. Equivalent weight dha wal qixa ta'a jenneerra. Asitti immoo maal hin beeknu equivalent weight waan hin beeknee fi equivalent weight keenya barbaaddanna jechuudha. Equivalent weight molar mass m kapitaaliidhaan bakka buusna isiniin jedheera irra ZT jechuudha. Amma bakka kanatti eenyuun hin beeknu Z hin beeknu. Z keenya eenyurraa arganna reaction keenya irraa arganna jechuudha. Kanaaf sulfuric acidiin otoo dissociate ta'ee garamitti dissociate ta'a gara ayoonii hydrogenii 2 ida'uu gara ayoonii sulfeetiitti dissociate ta'a jechuudha. Kanaaf Z bakka kanatti meeqa qabna? 2 qabna. Molar massiin kan sulfuric acidiidha 98 gram per mole dha. 98 gram per mole dha. Akkasumas immoo Z'n keenya immoo 2 ta'a jechuudha. Kun yoo waliif hirame meeqa ta'a? 49 ta'a jechuudha. Asirraa kaanee amma maal argachuu dandeenya? Number of equivalentiin keenya equivalentiin wal qixa ta'a mass of solute. Mass of solute meeqa nu kenname? 98 giraamatu nu kenname. Equivalent weight immoo meeqa finneerra? 49 finneerra waan ta'eef ajalatti 49 barreeffanna jechuudha. Kana yoo waliif hirru number of equivalentiin keenya meeqa ta'a? 2 equivalentii ta'a jechuudha. 2 equivalentii ta'a. Bifa kanaatiin barbaaduun ni danda'ama jechuudha. Itti fufnee fakkeenya lammaffaa ilaallu. Fakkeenya lammaffaan immoo akkas jedha. Calculate normality of the solution containing 0.5 mole of phosphoric acid in 100 milliliter of solution if the acid is completely neutralized to give a phosphate ion. Normality bulbula kana barbaadi jedha. Normality bulbula kana barbaaduudhaaf jalqaba maaltu nu kenname kan jedhu adda baafachuu qabna jechuudha. Givinii keenya adda baafannee barreeffachuu qabna. Kan nuti irraa kaanu yeroo hunda maaltu naa kenname isa jedhu adda baafachuu qabna jechuudha. Kanaaf maaltu nu kenname bulbula kana keessatti mooliin nu kennameera. Mooliin eenyu? Mooliin solutii keenya nu kennameera. N of solutiin nu kennameera jechuudha. Moolii meeqatu nu kenname? 0.5 mooliitu nu kenname. Mool. Kan biraa maaltu nu kenname? Volume of solutioniin nu kennameera. Solution. Volume of solutionii keenya immoo meeqatu nu kenname? 100 millilitira. Kun wal qixa ta'a duwwaa tokko litira jechuudha. Requiredin keenya required. Normality bulbula kana barbaadi jedha. Solutioniin keenya immoo yookaan furmaanni hima kana solution gama lamaan barbaaduu danda'ama isiniin jedheera. Gama tokkoon number of equivalent irra volumiidhaan barbaaduu dandeenya. Gama biraatiin immoo molarity baay'isuu Z'ti jenneera jalqaba. Molarity baay'isuu Z'ti. Karaa kana lamaaniin barbaaduu dandeenya jechuudha. Kanaaf himni keenya maaltu nu kenname? Number of mooliitu nu kenname. Number of mooliin waan nu kennameef kanaan barbaaduu hin dandeenyu jechuudha. Kamtu irra nu salphataa? Kanaan barbaaduutu irra salphataa jechuudha. Kanaan barbaaduudhaaf immoo maal barbaadachuu qabna? Z'ii keenya barbaadachuu qabna. Complete dissociation jechuun yookaan neutralization jechuun ayoonii hydrogenii 3 akkasumas immoo phosphate ayoniitti diigameera jechuudha. Kanaaf Z'in baay'ina hydrogenii gad lakkifamtuuti waan ta'eef wal qixa ta'a 3dha jechuudha. Z'in keenya 3dha. Erga Z'in keenya 3 ta'eeti amma immoo maal argachuu dandeenya? Molarity barbaadachuu qabna jechuudha. Molarity barbaadachuu qabna. Maal irraa kaanee? Number of mole irraa kaanee. Number of mole irraa kaanee. Kanaaf molaritiin keenya wal qixa ta'a number of mole irra V'ti. Number of mole qabna, volume qabna waan ta'eef. Number of mole keenya meeqadha? Duwwaa tuqaa 5 moleedha. Volume keenya immoo duwwaa tuqaa duwwaa 1 litiradha jechuudha. Kana yoo waliif irree meeqa ta'a? 5 molarity ta'a jechuudha. 5 molarity mol per litiri ta'uu danda'a jechuudha. Amma gaa erga maal arganne? Molarity arganne. Akkasumas immoo Z keenya erga beekneeti maaltu nu dhibu jechuudha? Normality barbaadachuun nu dhibu jechuudha. Kanaaf solution jennee
yookaan furmaanni hima kana noormaalitiin walqixa ta'a moolaaritii baay'isuu zeddiitii jechuudha. Kun walqixa ta'a moolaaritii meeqa finne 5 mool par litiriidha. Mool par litiriidha. Baay'isuu zeddiin keenya immoo 3dha jechuudha. Kana lamaan yoo waliin baay'isne 15 noormaalii argachuu dandeenya jechuudha. Bifa kanaatiin noormaalitii barbaaduun ni danda'ama jechuudha. Kan itti aanu conversion of concentration units kan jedhu ilaalla jechuudha. Concentration unit tokko yoo nu kenname gara unit biraatti akkamitti jijjiiruu dandeenya kan jedhu itti fufnee ilaalla jechuudha. Concentration unit tokkorraa gara unit tokkotti jijjiiruun baay'ee salphaadha jedha. Sababni isaa they are intrinsic unit. Intrinsic means do not depend on quantity of sample. Kana jechuun maal jechuudha? Concentration unit tokkorraa gara unit kan biraatti jijjiiruun maalirratti hundaa'u? Baay'ina saampilii keenya irratti yookaan immoo saampilii keenya hammamtu nu kenname kan jedhu irratti hundaa'u jechuudha. Fakkeenyaaf etaanoolii 5% tu volume percentageidhaan nu kenname yoo ta'e 5% jechuun etaanoolii miililitira 5tu qabee 100 miililitira yookaan solutionii 100 miililitira keessa jira jechuudha. Kana jechuun etaanoolii percentii 5tu bulbula 100 miililitira keessa jira jechuudha. Akkasumas immoo 10% jechuun solutii keenya 10 miililitiratu maal keessa jira? Solutionii 100 miililitira keessa jira jechuudha. Akkasumas immoo 20% yoo jedhe 20% by volume maal agarsiisan kunis solutii miililitira 20tu qabee miililitira 100 keessa jira jechuudha. Akkasumas immoo percentage by massiidhaan yoo nu kenname percentage by massiidhaan 20% yoo jedhame inni kunis 20% yoo jedhame inni kun immoo solutii keenya giraama 20tu solutionii giraama 100 keessa jira jechuudha. Giraama 100 keessa jira jechuudha. Bifa kanaan hubanna waan ta'eef hammamtu kenname amma 20% inni jedhu kuni litira 5 ta'uu danda'a, litira 10 ta'uu danda'a. Baay'ina nu kenname san irratti hundaa'u. Maal irratti hundaa'a? Persentii nu kenname kan irratti hundaa'a. Kanaaf yuunitii tokkorraa yuunitii biraatti jijjiiruun salphaadha jechuudha. Yeroo konvershinii yookaan jijjiirraa tokkorraa gara kan tokkotti raawwannu wantoota armaan gadii kana dagachuu hin qabdan jechuudha. Isaan kana sirriitti hubachuu qabdu jechuudha. Maas persenteejii keessatti 1% jechuun solutii giraama tokkotu solutionii giraama 100 keessa jira jechuudha. Akkasumas volume percentage keessatti 1% jechuun solutii miililitira tokkotu solutionii miililitira 100 keessa jira jechuudha. Reeshoo hangaa fi qabeetu nu kenname yoo ta'e 1% jechuun solutii giraama tokkotu solutionii miililitira 100 keessa jira jechuudha. Bifa kanaan hubachuu danda'uu qabdu. Gama biraatiin 1 parts per million jechuun solutii giraama tokkotu solutionii giraama miliyoona tokko keessa jira jechuudha. 1 parts per billion jechuun solutii giraama tokkotu yookaan bulbulamaa giraama tokkotu solutionii giraama miliyoona tokko keessa jira jechuudha. Bifa kanaatiin hubachuu danda'uu qabdu waan ta'eef isaan kun kaalkuleeshinii keessatti baay'ee nu barbaachisu waan ta'eef dagachuu hin qabdanii jechuudha. Sirriitti hubachuu danda'uu qabdu jechuudha. Itti fufnee fakkeenyota adda addaa yuunitii tokkorraa gara yuunitii biraatti jijjiirree waliin haa ilaallume. Jalqaba irratti converting mole fraction to molality. Mole fractioniidhaan yoo nu kenname gara molaalitiitti akkamitti jijjiirraa kan jedhu hubachuu danda'uu qabdu jechuudha. Mole fractioniin x'dhaan bakka bu'a jenneerra. X'n keenya wal qixa ta'a mole of solutii n of solutii irraa mole of solutioniiti jenneerra. N of solutioniiti jenneerra. Gama biraatiin immoo molalitiin keenya molalitii wal qixa ta'a mole of solute divided by mass of solvent. Mole fractioniidhaan yoo nu kenname akkamitti gara molaalitiitti jijjiirraa kan jedhu hubachuu danda'uu qabdu jechuudha. Fakkeenyi keenya akkana jedha. The mole fraction of glucose and water are 0.15 and 0.85 respectively. Mole fractionii gulukoosiidhaa fi bishaanii duwwaa tuqaa 1.5 akkasumas duwwaa tuqaa 8.5tu nu kenname. Maaltu nu kenname jechuudha? Mole fractioniitu nu kenname. Erga mole fractioniin bifa kanaatiin nu kenname, what is the molality of glucose in the solution jedha. Molalitiin gulukoosii hammamidha jedha.
Kana jijjiiruudhaaf yeroo hundaa ka'umsi keenya maaltu nuu kenname kan jedhu adda baafachuu irraa ka'uu qabna jechuudha. Givinii keenya adda baafachuu danda'uu qabna jechuudha. Maaltu nuu kenname isa jedhu adda baasuu danda'uun nurraa eegama jechuudha. Bulbula kana keessatti tokko soolutii tokko immoo soolventii ta'a jechuudha. Yoo soolutiidhaa fi soolventiin adda bahee hin kennamne akka kana dura ilaalaa turretti kan ammaawuntii guddaa qabu soolventii ta'a jenneerra. Kan ammaawuntii isaa xiqqaa ta'e immoo soolutii ta'a jenneerra. Kanaaf bulbula kana keessatti kan ammaawuntii xiqqaa ta'aa qabu 0.15dha. Inni immoo kan eenyuuti? Kan gulukoosiiti. Kanaaf gulukoosiin soolutii yoo ta'u bishaan immoo soolventii ta'aa jechuudha. Kanaaf giviniin keenya mool fraction of soolutiin nuu kennameera. Meeqatu nuu kenname? Duwwaa tuqaa 1.5tu nuu kenname jechuudha. Akkasumas immoo mool fractionii kan soolventii nuu kennameera. Soolvent meeqatu nuu kenname? Duwwaa tuqaa 8.5tu nuu kenname jechuudha. Erga givinii keenya adda baafannee riikweerdiin keenya maal nu gaafate? Maal nu gaafate? Molaality of gulukoosii nu gaafate. Gulukoos. Molaalitiin gulukoosii hammam ta'aa jedha. Soolushiniidhaa fi solution. Molaalitiin walqixa ta'aa. Mole of solute divided by mass or kilogram of solventidha jechuudha. Bifa kanaatiin maal barbaadachuu dandeenya? Solutionii keenya barbaadachuu dandeenya jechuudha. Amma kana keessatti maal hin qabnu? Mass of solventii hin qabnu. Mass of solventii kana immoo isaa arganna mole of solventii kanarraa argachuu dandeenya. Mooliin nuu kennameera. Molar maasii beekna. Number of mooliin keenya given mass over molar maasiidha jechuudha. Asirraa kaanee maal barbaanna? Amma maasii barbaanna waan ta'eef maasiin keenya walqixa ta'a number of mole times molar maasiidha jechuudha. Kanarraa kaanee mass of solventiin walqixa ta'a number of moolii meeqatu nuu kenname? Duwwaa tuqaa 8.5 mooliitu nuu kenname. Baay'isuu molar maasiin kan bishaanii immoo 18 gram per mooliidha jechuudha. Kana lamaa yoo waliin baay'isnu 15.3 giraama ta'a jechuudha. 15.3 giraama ta'a. Kana gara kiiloogiraamaatti yoo deebisnu 1,000 yoo hirru walqixa ta'a. Mass of solventiin keenya walqixa ta'a. Duwwaa tuqaa 1.53 kiiloogiraama ta'a jechuudha. Foormulaa keenya irratti maal jenneerra? Molaalitiin walqixa ta'a. Mole of solute divided by mass or kilogram of solvent jenneerra. Kanaafi mole of solutii meeqa qabna? Duwwaa tuqaa 1.5 mooliitu jira jechuudha. Hiruu mass of solvent immoo meeqa finne? Duwwaa tuqaa 1.53 kiiloogiraama finne jechuudha. 9.8 mool par kiiloogiraamii ta'a jechuudha. Walqixa ta'a 9.8 moolaalii ta'a jechuudha. Bifa kanaatiin mool firaakshiniidha yoo nuu kenname gara moolaaliititti jijjiiruun ni danda'ama jechuudha. Itti fufnee converting molality to molarity. Molality yoo nuu kenname molaritiitti akkamitti jijjiirraa kan jedhu ilaallu. For example, an aqueous solution consists 0.273 molar of potassium chloride. What is the molar concentration of potassium chloride? The density of solution is 1.011 times 10 the power of 3 gram per liter. Amma bulbula kana keessatti maaltu nuu kenname? Moolaaliin nuu kennameera. Moolaalii ammamtu nuu kenname? Duwwaa tuqaa 2.73 moolaaliitu nuu kenname. Akkasumas immoo maaltu nuu kenname? Densiitiin bulbulaa nuu kennameera. Densiitiin bulbula kanaa nuu kennameera. Meeqan nuu kenname? Tokko tuqaa duwwaa tokko baay'isuu 10 paaworii 3 giraam par liitiriitu nuu kenname. Maaltu nu gaafate? Moolaariitiin meeqa ta'aa jedha. Gara moolaariitiitti jijjiiruudhaaf jalqaba giviniin keenya maalidha kan jedhu adda baafachuu qabna jechuudha. Given maaltu nuu kenname kan jedhu adda baafachuu qabna. Maaltu nuu kenname? Moolaaliin nuu kennameera yookaan moolaaliitiin nuu kennameera. Meeqatu nuu kenname? Duwwaa tuqaa 2.73 moolaaliitu nuu kenname.
Moolaalii duwwaa tuqaa 273 jechuun immoo mool of soolutii duwwaa tuqaa 273 mooliitu bulbulamaa kiiloogiraama tokko keessa jira jechuudha. Kiiloogiraama tokko keessa jira jechuudha yookaan immoo giraama 1000 keessa jira jechuudha. Asirraa kaanee mool of soolutii qabnaa jechuudha. Kanarraa kaanee mool of soolutii keenya ni beekna jechuudha. Erga mool of soolutii beekne maas of soolutii baruu ni dandeenya jechuudha. Mass of solutii baruu ni dandeenya. Mass of solutiin number of mole times molar mass dha jenneerra. Number of moling meeqatu nu kenname yookaan meeqa beekna? Duwwaa tuqaa 2 7 3 mooliitu nu kennameera. Baay'isuu molar massiin kan bulbula keenya yookaan molar massiin kan potassium chloride ammoo meeqadha? 74 tuqaa 5 gram per mooliidha jechuudha. Mooliidha yoo balleessine mass of solutiin keenya walqixa ta'a. Kana lamaan yoo waliin baay'isnu 20 tuqaa 3 giraama arganna jechuudha. Kun kan eenyuti? Kan solutii keenyaati jechuudha. Kan solutii keenyaati. Amma erga mass of solutii beekne immoo mass of solutionii beekuunis ni danda'ama jechuudha. Mass of solutionii beekuun ni danda'ama jechuudha. Mass of solutioniin keenya mass of solutii meeqa qabna? 20 tuqaa 3 giraama arganneerra. Ida'uu mass of solventii ta'a jechuudha. Mass of solventii immoo eessaa finna? Kunoo bakka kanatti moolaalii duwwaa tuqaa 273 jechuun moolii duwwaa tuqaa 273 irra kiiloogiraama tokko keessaa yookaan immoo giraama 1000 keessa jira jenneerra waan ta'eef jechuudha. Inni kun maal agarsiisa? Mass of solventii keenya agarsiisa jechuudha. Kanaaf mass of solventiin keenya 1000 giraama ta'a jechuudha. Kana lamaan yoo walitti daane meeqa argachuu dandeenya? 1000 fi 20 tuqaa 34 giraama argachuu dandeenya jechuudha. Kun maalidha? Mass of solutionii keenya jechuudha. Gama biraatiin volume of solutioniis argachuu dandeenya. Volume of solutionii argachuu dandeenya. Eessarraa arganna? Rukkina qabna waan ta'eef jechuudha. Rukkina qabna waan ta'eef. Volume of solutioniin akkamitti arganna? Volumii walqixa ta'a. Maasii irra rukkinaati jechuudha. Maasii irra rukkinaati. Mass of solutionii keenya meeqa qabna? 1020 tuqaa 34 giraama qabna. Rukkina immoo meeqatu nu kenname? 1 tuqaa duwwaa 1 baay'isuu 10 paaworii 3 giraam per liitiriitu nu kenname jechuudha. Kun walqixa ta'a 1000 fi 11 giraam per liitirii ta'a jechuudha. Giraama yoo balleessine ishiin kun meeqa taate jechuudha? 1020 tuqaa 34 hiruu 1001 walqixa ta'a 1 tuqaa duwwaa 1 liitira taati jechuudha. Amma maal arganneerra? Volumii arganneerra. Kan biraawoo number of moolii arganneerra. Garamitti jijjiiruu dandeenya jechuudha. Salphumatti moolaaritii barbaaduun ni danda'ama jechuudha. Solution. Moolaaritiin keenya walqixa ta'a number of mole of solute divided by volume of solution. Number of mole of solute meeqa qabna? Duwwaa tuqaa 2 7 3 moolii qabna jechuudha. Hiruu volume of solutioniin keenya immoo 1 tuqaa duwwaa 1 liitira jechuudha. Kana lamaan yoo waliif hirree meeqa arganna jechuudha? Duwwaa tuqaa 2 7 mool per liitirii yookaan moolaaritii amma kana argachuu dandeenya jechuudha. Bifa kanaatiin moolaaritii yoo nu kenname gara moolaaritiitti jijjiiruun ni danda'ama jechuudha. Kan biraan converting percentage by volume to molarity. Percentage by volume dha yoo nu kenname immoo molarity akkamitti jijjiiruu dandeenya kan jedhu itti fufnee ilaallu. When percentage by volume is given, convert the milliliter or volume of solute into mass using its density and find its mole. Yoo volume percentage nu kenname, volume percentage nu kenname kana volumii gara maasiitti jijjiiruu qabna jechuudha. Maalirra dhaabbanne? Density irra dhaabbanne, density fayyadamne akkasumas immoo moolii barbaaduu danda'uu qabna jechuudha. Density maasii erga argannee booda.
Kanaaf steeppiin jalqabaa parsantii nuu kenname gara miililitiraatti yookaan voolumiitti deebisna. Achii booda maasii barbaanna jechuudha. Voolumiidhaa fi deensiitii fayyadamnee maasii argachuu qabna jechuudha. Erga maasii arganne sana immoo mooliitti jijjiiruu danda'uu qabna jechuudha. Mee fakkeenya kanatti fufnee ilaallu. Calculate the molarity of 40% of sulfuric acid solution in which volume of solution is 1 milliliter and density of sulfuric acid is 1.83 gram per milliliter. Amma volume percentage nuu kenne. Volume percentage meeqa nuu kenne? 40% nuu kenne. Eenyu sulfuric acid. Akkasumas immoo qabee bulbula keenyaa immoo millilitira tokko fayyadamaa jedha. Kan biraa maal nuu kenne? Density sulfuric acid nuu kenne. Density nuu kenne. Amma gaa maal barbaadaadha? Molarity barbaadaa jedha. Kanaaf akkuma jalqaba isinii kaasee jalqaba parsantii nuu kenname kana gara miililitiraatti deeffachuu qabna jechuudha. Achii booda immoo qabee arganne kanaa fi density fayyadamnee maal barbaaduu qabna? Maasii barbaaduu qabna. Maasii arganne kana immoo gara mooliitti jijjiiruu qabna jechuudha. Kanaaf mee itti fufnee ilaallu. Jalqaba irratti givinii keenya addaa baafannu. Givin maaltu nuu kenname kan jedhu addaa baafannu. Amma volume of solutionii kan molarity keessatti barbaannu nuu kenneerra. Meeqa nuu kenne? Volume of solutionii 1 millilitira nuu kenne. 1 millilitira keessatti jedha. Akkasumas immoo kan biraa maal nuu kenne? 40% jechuun 40% jechuun akkuma jalqaba isinii kaasee soolutii 40 millilitiratu solutionii 100 millilitira keessa jira jechuudha. Kanaaf volume of solutiin keenya meeqa ta'a jechuudha? Volume of solute walqixa ta'a. Kana jechuun gama biraatiin kana lamaan yoo waliif irree solutiin keenya parsantii 40 keessatti duwwaa tuqaa 4 miililitiratu jira jechuudha. Duwwaa tuqaa 4 miililitiratu jira jechuudha. Kanaaf volume of solutiin keenya duwwaa tuqaa 4 miililitira ta'a jechuudha. Density meeqatu nuu kenname? 1.83 gram per miililitiriitu nuu kenname. Density kanaa fi volumii kana fayyadamnee maasii argachuu qabna jechuudha. Mass of solutiin walqixa ta'a. Density times volumii jennee argachuu dandeenya jechuudha. Density meeqatu nuu kenname? Walqixa ta'a. 1.83 gram per millilitirii baay'isuu volumiin immoo meeqa arganne? Duwwaa tuqaa 4 millilitira arganneerra jechuudha. Millilitira yoo balleeffanne mass of solutiin keenya meeqa ta'a jechuudha? Duwwaa tuqaa 7.32 giraama argachuu dandeenya jechuudha. Erga giraama kana arganne amma immoo gara maalitti jijjiiruu qabna? Gara mooliitti jijjiiruu qabna. Yookaan number of moolii barbaaduu qabna jechuudha. Number of moolii walqixa ta'a given mass over molar maasiidha. Given maasiin keenya duwwaa tuqaa 7.32 giraamiidha. Molar maasiin kan sulfuric acid immoo 98 gram per mooliidha jechuudha. Giraama yoo balleessine mole of solutiin keenya bakka kanatti kana lamaan yoo waliif irree meeqa ta'a jechuudha? Duwwaa tuqaa 7.5 moolii ta'a jechuudha. Mool jennee argachuu dandeenya jechuudha. Hamma mole of solutii arganneerra jechuudha. Mole of solutii arganneerra. Erga mole of solutii arganne solution jennee solution molaritiin keenya walqixa ta'a number of moolii hiruu volumiiti jenneerra. Number of moolii meeqa arganne? Duwwaa tuqaa 7.5 moolii arganneerra. Hiruu volume of solution keenya immoo meeqa nuu kenne? 1 millilitira nuu kenne. 1 millilitirii kana gara litiraatti yoo deebisnu duwwaa tokko litira ta'a jechuudha. Kanaaf hiruu duwwaa tuqaa 1 litira ta'a jechuudha. Kana lamaan yoo waliif irree 7.5 mool per litirii ta'uu danda'a jechuudha. Bifa kanaatiin jijjiiruun ni danda'ama jechuudha. Kan biraan converting percentage by mass to molarity. Percentage by mass yoo nu kenname molarity akkamitti jijjiirra kan jedhu immoo itti fufnee ilaallu. Calculate molarity of 36.5% by mass of hydrochloric acid solution jedha. Density of solution is
1.2 gram per milliliter. Molar mass of hydrochloric acid is 36.5 gram per mole dha jedha. Amma maaltu nu kenname? Percent biomassiin kan eenyu kan hydrochloric acid tu nu kenname. Meeqatu nu kenname? 36.5. Amma maal barbaadeedha? Molarity dha barbaadii jedha. Concentration kana molarity dhaan ibsii jedha. Mee jalqaba wantoota nu kennaman adda baafan. Givenii keenya adda baafan. Given maaltu nu kenname? Mass of solutin nu kennameera. Mass of solutin nu kennameera. Mass of solutin keenya meeqatu nu kenname? 36.5 giraamatu nu kenname. 36.5 jechuun 36.5 giraamatu maal keessa jira jechuudha? 100 giraama keessa jira jechuudha. Mass of solutin keenya asirraa kaanee 36.5 nuuf ta'a jechuudha. Mass of solutin keenya 36.5 giraama ta'a jechuudha. Amma maal argachuu dandeenya? Number of mole argachuu dandeenya. Number of molein given massiin mass of solutin meeqan nu kenname? 36.5 giraamadha. Molar massiin kan hydrochloric acid immoo 36.5 gram per moleedha. Asirraa kaanee number of molein 1 mole ta'a jechuudha. Number of mole erga arganne booda amma maal determine gochuu dandeenya? Volume of solution determine gochuu dandeenya. V of solution asirraa argachuu dandeenya jechuudha. V of solution keenya maasii irra density jechuudha. Maasiin meeqatu nu kenname? 100 giraama jechuudha. Mass of solution isa kana jechuudha. 100 giraamatu nu kenname waan ta'eef hiruu rukkinni waan kanaa immoo 1.2 gram per millilitiriitu nu kenname jechuudha. Giraama yoo balleessine V of solutioniin walqixa ta'a. Kana lamaan yoo waliif hirre 83.3 millilitira kana gara litiraatti yoo jijjiirre duwwaa tuqaa 8.3 litira ta'a jechuudha. Amma kan inni nu gaafate molaritiidha. Molaritiin keenya immoo number of mole over volume of solutionidha. Mole of solutin keenya meeqa arganne? 1 moleedha. Volume of solution immoo duwwaa tuqaa 8.3 litira arganneerra jechuudha. Kanarraa kaanee molaritiin waan kana gaafa tokko hiruu duwwaa tuqaa 8.3 meeqa ta'a jechuudha. Inni kun 12 mol per litirii ta'a jechuudha. 12 mol per litirii argachuu dandeenya jechuudha. Isinis bifuma kanaatiin fakkeenyota adda addaa kitaaba keessanirra Gilgaala irratti kennamanii jiran ilaaluu ni dandeessu jechuudha. Walumaa galatti qabiyyee keenya irraa keessatti normaalitii jechuun maal jechuudha? Formulaan normaalitii hoo maalidha? Normaalitii gaafa jennu n-dhaan bakka buufnaa jenneerra. N-in number of equivalent divided by volume of solution in 1 liter or volume of solutionidhaan barbaaduu dandeenya jennee qabiyyee keenya keessatti ilaalleerra. Kan biraa concentrationiin bulbula tokko yuunitii tokko yoo nu kenname gara yuunitii kan biraatti akkamitti jijjiiruu kan danda'ama kan jedhu fakkeenyota adda addaa kaasnee ilaalleerra. Isinis bifuma fakkeenya sanaatiin wantoota isinii kenname kana irra deebi'aatii sirriitti dubbisaa. Gaaffilee kanaan wal qabatanis fakkeenyota hojjetaman kanarra dhaabbachuudhaan hojjechuu ni dandeessu jechuudha. Qabiyyee ittaanu keessatti paartii 7ffaa preparation of solution yookaan bulbula qopheessuu kan jedhuudhaan walitti deebina. Hangasitti nagaadhaan tura. Namoonni YouTube chaanalii keenyaaf haaraa taatan immoo subscribe gochuu hin dagatina. Miseensonni Abdii Akaadaamii immoo share gochuudhaan barattoota biraatiin gahaan dhaamsa kootii nagaan tura. Galatooma. Learn smart, shine bright. Thank you.